Shamar kafune dawa totafi hordotata AGM akam jirtu nagin rabbi gudan bakuma sin jirta litti sin ra hajratu jecham anule global media ra odu guya ra kabadde sin ifya de tijra odu kenna guya ra kan isinittimu an obule sakisan tolcha huse maddati odu kenna guya ra kisati odu gamachun aka nama gamachisun obule sakina ka falo tafarra kan mana hida kisati wayanin mila laman ramurte e bifamu isatin walqabate odu kana kan gama kesan de situ am itu dabalu dan imotu odule gaggababo biya ala kan isiniti himuta e ganda wato tafi orrota ta kenna ka bajamo tamsas ni kenne dile guya guyan e jamar rasni darbu bi masalpati na kesin braga ufo ron youtube channel kenna subscribe goditin youtube channel kenna subscribe urada je cham amma kallati man garam ode fanno guya ra ka bade du fetti isin cesisam Obules kenna kafalo tafarram waggota dheera dura qabamuudhaan mana hidhaatti ol darbatamuun isaa ni yaadatama. Kafaloon yeroo qabameetiin mana hidhaatti ol darbamamu ati abaawudha jechuudhaan wayyaaneen yeroo qabdu rasaasan miila isaa keessa dhahuun ni yaadatama. Kafaloon akkuma qabame mana hidhaa keessa galeen miilli isaa kan rasaasan dhahameen akka malee dhukkubsatee waan madaa'eef miila isaa irraa muran yeroo miila isaa irraa muran ammas itti aanuudhaan miilli lammataa madaa'eera jedhameetiin waan ta'uuf miilli itti aanus irraa muramu isaa ni yaadanna. Namni hundi seenaa kafaaloo beeka waan ta'eef ammas seenaa kafaaloo irra deebi'een isinitti himuu hin barbaadu. Kafaaloon goota goota oliin kan saba isaatiif jecha miila isaa lamaan dhabeedha. Kafaaloo qofa osoo hin ta'in wayyaaneen namoota hedduu darartee, namoota hedduu gudeeddee, namoota hedduu harka murtee, namoota hedduu miila murtee, namoota hedduu ajjeesuun ni yaadatama. Mana hidhaa wayyaanee keessatti ilmaan Oromoo yakki akka kanaa irratti raawwatame manni hidhaa haala kaahuun ergaan kafaaloon qabsoo qeerroon Oromoo gaggeessuudhaan Jawaar faan hoogganuudhaan yeroo wayyaaneen ari'amtee turte sanitti yeroo hidhamtoonni siyaasaa hundi gadi hiikaman sanitti kafaaloolleen hidhaa irraa gadi erga hiikame booda kafaaloon gammachuu guddaadhaan uummata isaatti makamuun ni yaadatama. Kafaaloon akkuma hidhaa bahee uummata isaatitti makameen uummanni Oromoo bahaan gadihaam kaabaa haga kibbaam gammachuu isaa ibsatuudhaan kafaaloo si wajjin jirraa miila kennuuf jecha dhabde jechuudhaan galata guddaa kafaaloodhaaf galchaa akka turames ni yaadatama. Kafaaloon akkuma hidhaa keessaa baheen hin teenne. Kafaaloon kan duraan qabame osoo barataa ture barataa jiruuti qabame. Kafaaloon garuu akka hidhaa kee galeen barumsi isaa waan adda kuteef yeroo achi deebi'u hawwiin isaa guddaan barachuudha. Haa ta'u garuu kafaaloon miila lamaan hin qabu haalli barachuu isaa baay'ee rakkisaa ta'uyyuu abbaan qabeenyaa Oromoo Dr. Gammachiis Buubaan iskoolaarshiippii kennuudhaaniif kolleejjii Liidister isaatti akka baradu affeere. Kafaaloonis miilli isaa haa miidhamu iyyuu malee sammuun isaa akkuma sammuu nama kaanitti yaaduu, dubbisuu, dubbachuu fi barachuudhaaf akkasuma qophii guddaa waan qabuuf iskoolaarshiippii kana fudhachuudhaan akkuma mana hidhaa keessaa baheen barumsa isaa itti fufe. Dhimma kanarratti artiist Habtaamuu Lammuu Barruu Gabaabduu onnee nama fuutu takka barreessiti jira barruu taanaan isinitti dubbisa. Qabsaan kennaa kafaaloo tafarraa barnoota isaa digirii jalqabaa kolleejjii Liidistaar kolleej of manaajment and liidarshiip kan luba Dr. Gammachiis Buubaa hundeessan irraa eebbifamuunsaa akka malee na gammachiiseera jedhe. Abbaan qabeenyaa keenya kolleejjicha lubni Gammachiis akka kaffeen mana hidhaa sanaa ba'een carraa barnootaa bilisaa full scholarship kenneef obboleessa keenyaa ija guuchise. Haasaa godhaa ture keessatti kaffeen sammuun isaa akka sammuu nama kamiyyuu akka yaaduuf waan namni kamuu gochuu danda'u akka raawwatu himaa ture. Sanas kunoo irra ifatti dhugoomsuun nutti agarsiiseera. Kun namoota biroofillee fakkeenyummaa guddaadha. Kanatti aansee immoo obboleessa koo kafaaloo wajjira hojii kabajamaa tokko keessatti arguun barbaada. Qaamoleen mootummaas nama kanaan walsaamanii iddoo isaaf ta'utti akka qacaran abdata. Luba Dr. Gammachiis Buubaan ammayyuu kana caalaa waaqayyoo isin haa eebbisu jechuun barbaada. Congratulation kafaaloo jechuun artiist Habtaamuu Lammuu Barruu kana karaa fuula feesbuuka isaatiin maxxanse. Walumaa galatti kafaaloon amma digirii isaa jalqabaa fudhateetii jira. Kafaaloon baga gammade. Kafaaloon nama uummata Oromoo biraan galata guddaa seenaa bara baraa kan qabudha. Akkasuma daba wayyaaneen isa irratti dalayyee fi miila lamaan isaa irraa murte yoomiyyuu kan hin daganneefi galmee seenaa irratti kan barreessinudha.
Igan dawata ta fi orota ta kenna kabajamum odefannon gama kanan juru kanuma odefanno kenna ittanu motu kan America da tiye fatedam America ti talalin covid 19 marsa dura wideta kennamu jalka bufim Umani America talali professor Boyn Teach dan kopa e wideta fudachu jalkabu talalin kun wal ansa tatamaf aka olu eyema argatera dozin miliona sadhi marro jalkaba kutale biya hundwati sambattan kana gefama jidan rabsan talalicha kan hordofa jiran general Gustev talalin kun covid 19 harka segaltemishan ittisam dabata koichafi nyata America illen mirkana argateti jiram Gava sambatam Amerikati namoni kumni sadifi dibi sadif sagal sababa covid 19 lubbu isani dabaniti jirum akaragan university John Hopkins agar sisutim yotahe kun lakosa dua namota gudda guyati aka dunyati galma ida jiraniti jirum bati sadasa kabela kosi namota ukubichan kamamani garmale dabalati jiram bulchinsa nyata fi koricha talalim Kopa ekanaf mirkana akka kenuf gama bulchinsa Trumpin diban irratti taasifama ture tarkanfi amma kanas murto bu'ura jedheti jiram talalin kun UK keessatti dozi wal fakkaatan kennamu jalqabeeti jiram kora sanbata taamin dula talalli kana bakka bu'un kan dubbatan general Gustav Pernave dozin talalli kana saati de mirkatti samsamun gejibaf kopa jeraniti jurum bufatale dibata kopa futam shenderati kutale biya hundumati talalli kun gafa witatam nike namam marsa bran gafa kikata bufatale ibafuri dile mishaniti gafa robi bufatale jatami ja kisati kenamam torbe duftu kan Professor Boyn Teach esa hunda namota miliona saditanif kenun tumura jadam general Pernan dozin dina Kenya covid 19 harka tibba muatu hala gari tahin gejiba jedeti jaram ta ustorbe jijirama hata uyu male hanga lamin America hundi talalamutti dubbin kun hintumuramu jedaniti jurum dabanni koricham Pfizer biyota kannena ka UK Canada Bahrain fi Saudi Arabia irra fudatama argateram akwa biyota kaleni Americanis hojjettota fayyafi namota manatti kununsi kennamuf dursa kenniteti jirtin lamilen America gare warra dursi kennamuf kesa injire talalli kana bati amajji kesa argatum akka waligalati immo ebla kesa hunduma biyatam Igan dawata tafim orotota kenna kabajamum odefannon gama Amerikatin jiru kanuma odefanno gama Iran irra arganne motu gama kisan isinam Iran gazetesa murmi degare duan adabdem Iran gazetesa api erga media hawasumati fayedamun biyati akka hintas gabofne tasera jette duan adabdem Rohallan zam to anna jalam erga olfame wagga kan gute yota kalesa sambata fannifame ajifame manni murti ol ana bijettis gocha rawaten yakkamata em argadera jechun bufanni tv motummato ko gabaseti jiram gazete san kunis bakannan biye faransa jirata kan ture waytatau osogara iraniti imalu bara darbe to atame jedameti jiram rohallan marsariti motumma murmukan amad news jedamu olantumman ogana tures jedameti jiram biyatinis rohallan barakumala ku tur bafanga barakumala ku sadeti jekumsi biyolisa akacemuf ka kasera jechun himattim fully telegrami rohalla zam hogganufi hordotata miliona olqabu irattis ergawani fi video wan angawata iran ilalatan garagara irratti ni qodama ture motumman iranis fully telegrami kunis akacufamu tasisu kan danda eta ulle yero murasan boda makabratin debe banameti jiram ministeri haja ala faransa jalqaba torban darbeti murte zam duan adabu dabar famen Halella cima bilisuma yado fi ibsachu bilisuma presi Iran kisati rawate jechun isanin Reuters gabaseti jiram gazete san kuni sababi filanno presidenti Iraq kan barakumala wasagal irratti waldabun hidame fi biye faransa itti kulagaltumman kenname fi turem garen egdota warraksa Iran duran gazete sa kana to achuf tajajilawan biyala aka capsan kan taise malawan kalakafi malota basasam hammayya'a itti fayyadameera jedhanii turan gareen eegdota warraaqsa iraan ammoo gaazexeessaan zam ergamaa fi eeggumsa tajaajilaawwan tika faransaayi israa'elii fi usa keessa jiran jechuun himata egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenna kabajamoo odeeffannoon qabanne isiniif dhiyaanne kanuma
odefano bratin yero brade bine anga dufnutim turtin turti gari sinifatatu yecha waron youtube channel ke ne subscribe godin amma sira devin subscribe godan dam sake nam.